Baale. Abjuu waggaa dhibbaa kennaa fi arjooma Rabbi Oromoof kenne hinaafsisee orma of wallaalchisuudhaaf nurratti wal yaamee itti abboomuudhaaf qabeenya nu saamee hiddaa hundee keenya lafaa barbadeessuuf eenyummaa Oromoo lafarraa balleessuuf diinni karoorfatee ka'e otoo nuuf hin ciisin bara meeqa ba'e nutti wal jijjiiraa kunoo har'a ga'e. haa ta'uutii garuu diinni kaayyoo kanaaf ilkaan nutti qaruu lubbuu fi kennanii kuffisanii kufaa afoo dhaabbatanii karaa itti cufaa otoo alanfamnee garaa bulguun seenne aarsaa goototaatiin kunoo har'a geenne galanni kan rabbiiti kan goota nuuf kenne. hanga hurkee dhumutti fixeensi gabrummaa ibiddi warraaqsaa hin dhaamu gonkumaa jedhaa otoo lolan dabaree otoo duuban hafna lubbuun isaan mararee fakkeenyummaa gaarii seenaaf guduunfanii kan dhaloota irraatiif isaan walis sufe haada qabsoo isaan diriirsanii kan qabsaan hundi irra deemaa dhufe. afaan keessan nadhi garaan keessan cile sammuun keessan gaddi karaan keessan qile kana ta'uu beekee hunduu hubateera sobaan sossobamuu gaabbee gubateera. kanaaf dhangaan keessan keessa keenya hin jiifne har'as garaan sabaa madaa'uu hin dhiifne abdii kijibaa nu afoo qabaati ka afaan jabaate hidhaa fi du'aan adabaati waan nu gootan caalaa kan nu gootan taree dammaqe hawaasni sobni keessan qare soba keessan baree. gariin fayyadamuuf isin jala fiigaa gariin dhugaa himee jireenya of diigaa gariin biyyaa bahaa lubbuu fi dheessee garii asumatti rakkinni madeessee isin gaafattanii waan namni bohuu fi garaan rakkoo baatu bokokee dhoowuu fi yoo gaafattanillee fedhii dhuunfaaf garee otoo eeguu barri baraan taree hawaasni dallane isin hifateera sagalee ol fuudhee isin himateera. akka taanu dhabnee biiroo teessan dhufnus rakkinaan dhiibamnee guyyuu ni beellamtu walgahiif leenjiin keessan yoomuun dhumtu biiroon teessan cufa hajamaan hajaasaa baatee barri lufu. torbaanitti al takka guyyaan abbaa dhimmaa biiroo tana dhaqnu taanitti ergamaa yoo kana dubbifnu dhimmi na laallatu kanaaf isaniidhaan walirra nu laattu. hogganaan teessoo irra gattaa'uu hin dandeenye boo'icha hawaasaa eega hin dhageenye furmaanni dhabamuun akka jirutti tahee rakkooyyuu himachuun warqii irra qaalawee silaa waa argachuuf waajjira dhufanii eenyuuf hojjechuu fi eenyutti cufanii. kanaaree mootummaan ummatatti aanu kanaaree aantummaan warri keessan baanu. misooma magaalaaf karoorri isin baaftan karaa qonnaan bulaa lafarraa ittiin kaaftan malee misoomaami sirni kaan ijaaru isa kaan buqqisee inni kaan hacuucu isa kaan guddisee gidduutti otoo laalle faayidaa gamlachuu kaan irraa fuudhanii kaan hin keeti jechuu. liiziin isin fiddan ka abbaa birriiti hiyyeessa rakkisuuf ajandaa sirriiti. karaa keessan kanaan fedhiin teenyan guuttu of duuba dheessee bakka seenu dhabee kunoo as deebi'ee harkaan isin qabe ibiddi rakkatatti isin bobeessitan isinit qabatee hin qabbaneessitan. investimentiin hiyyummaa hambisa investarri biyyaaf misooma guddisa yoo jettan dhageenya kan feetan fiddanii abbaa qabeenyaa ummataaf hadoodu simachuu diddanii. albuuda keenya akka ilmatuu fi ilmaan Oromoo akka ergatuu fi harka isaa keessaan argachuu fi qooda waan gootanii baqachuu fi booda malee durees isin jettan ummatan ijaarre ija misoomaatiin hawaasan ilaalle kanurraa argataa numarratti boone kan hawaasa naannoof waa takkaa hin goone. hattuunu keessatti isiniin dhokate isa qaxxaamuraan qabeenya horate waan nurraa argateen isa nu baqatu isa nurraa oolee nuuf ooluu rakkatu. nutti faarsitanii mataarra nun baasne saba aarsitanii ofitti hin kaasne. kana gaafannaan otoo gad hin dhiifne adeemsa haqaati akka nuuf dhugoomu abbummaan maqaati sagalee ummataa irraan tarkaanfata. dhimma lafaaf lafee dhimma jiruuf du'a misooma inuma dhageenya maqaasaa gurratti garuu hin argine bu'aasaa dhugatti. qabaataa ijaaraa dhabaa buqqisuudha kaan irraa saamanii kaan hin guddisuudha. kamiree misoomni hiyyeessan argine misoomni afaanii faaruurra hin darbine. irra deddeebi'ee kan anuuf gaafadhu ani yaadu har'allee hiikkaan misoomaa kun isiniifuu hin galle otoo isinii gale dhawaataan fala keettu malee
gaaffii ummataatiif deebiin hin dhabamu qabeenyi hawaasaa dirqiin hin saamamu kaa qafalmatu manadhaan fiddanii kan dhugaaf iyyatu dhaga'uun diddanii silaa waan kanatti lafeen lammiin cabu kunnaan ta'u jedheef namni lubbuun dhabu karaa nagaatiin gaafii nuti kaasne otoo dhiigin jiksin otoo lubbuun baasne deebisuu too qabdan nutti dhaadattanii hawaasa waraanaan afoo dhaabbattanii maaliif isin dhiibna akkamitti isin dhiibna maaliif isin dhiibna isintu nun dhiifne garaan gaddisiistan danda'een ciifne naga hawaasaatu isiniin boora'e keessa ilmaan oromootu isiniin boora'e gaafa dhiisaa jenne waan bor hafuu malu har'uma hambisaa isintun dhiisini waan isin salphisa kaleessa darbe guyyaan marareedha har'a teenya taate uleen dabareedha isinitti kaate qeerroon garaa madaa of duuban deebitu ijoolleen abbaa gadaa ufii duchiiftanii leenci yaadee ka'e bakka dhiisuun taane yakki keessan ga'e garuu kun isiniin galu isiniin dhalanne kanaaf karaa keessan jibbinee kakanne gahumsi keessan hoggansaaf hin geenye kanaaf fala rakkoo kaa'uu hin dandeenye kunoo qeerroon ka'ee wal kaase barana dinne jedhe soba keessan kana akka nuu ta'u numatu beekaati daangaa fi faayidaa keenyas numatu eegaati dhaabaa asumatti keessan nu haa gahu farda dugdaan cite yaabee gaaran bahu kan darbee guuteeraa gadoon diinqa keenya beekanneerraan dhufnu isiniin hammeenya waan keenyan dhiifnu ka ormaatti hin dhaqnu dhiibbaa keessan jillee dhugaa irraan maqnu jedhanii falmannaan ilmaan biyyaa marti hawaasa harka duwwaa rakkoof manaa ba'ee haqa ofii falmatutti maqaan birmogga'ee qabsoon addan cinne finiinee dhufaara fannoon isin gubbaa bututee kufaara kan badu waliin akka hin banne oromoon fiigaaroo akka isin hin ganne bineensa waliin saba keenyaatini obboleessa kee alagaallaatiin waan sirra ga'e ilaalatteen gaabbini waan dandeette hundaan tumsa kee hin dhaabini barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Amaan Nyafaroo horaa bulaa galatooma.